Maqaan koo Waarii Badhoon jedhama. Gaheen hojii kiyya ogeessa saayinsii biqiltuuti. Naannoo itti argamu godina Shawaabaa Aanaa Booraa ganda Tuuchii Dakkootti. Amma bakka inni itti argamnu maasii obbo Lammii Roobaa keessatti. Sababiin argama keenya muuxannoo gaggaarii paakeejii guutuu sararaan facaasuu qamadii irratti sagantaa gabaabduu obbo Lammii wajjin hin taasifne akka nu hordoftan kabajaan isin affeerra. Nagaa obbo Lammii. Nagaa oltu. Akkam jirtu? Nagaa jirtu. Fayyaa jirtu? Nagaa akkam? Nagumaayi. Wayyuma. Akkam isin? Gaariidha akkam? Jirra akkam? Nagaadha faayuma. Jirra jirra hojiin akkam? Hojiin bareeda. Gaariidhaami? Gaariidha. Qonna amma akkam marsaa meeqa fara jirtu? Marsaa sadaffaarra jiru. Silaan na beektu Waarii Badhoon jedhama. Isin maqaa keessa natti himachuu dandeechuu? Lammii Roobaa tan jedhama. Qonnaan bulaa ganda Tuuchii Dakkootti. Amma gaa qamadii kunoo facaasaa jammarree sararaa facaasaa jirra. Eegalaa jirra. Mee obbo Lammii isin qotee bulaa adda duree ganda kanaati qonna isa dur qotanii fi isa amma qotaa jirtan kana garaagarummaa isaa nutti himuu dandeessu? Sitti himuu nan danda'a Bawaarii. Qonni ammaatiif kan duraanii baay'ee garaagarummaa qaba. Addaaf fageenya baay'eedha. Kan duraanii saayinsaawwan qabu. Amma immoo lafa xiqqoo irraa lafa midhaan guddaa callaa guddaa argatanii duraan akkasumatti zooraa turree dhamaa turree maasaa bal'aa qonneeti midhaan xiqqishuu irraa galchina. Amma immoo lafa xiqqaa irraa gara kuntaala 60-70 argachaa turre. Obbo Lammii natti himtaniirtu gaariidha. Haalli kanaan dura isin itti fayyadamaa turtan gaa haala saayinsaawaa miti sanyii akkanuma bittinneessaa turtan inni sun akka faayidaa hin qabne hubattaniirtu. Amma haala saayinsaawaa fi teekinooloojii fayyadamaa jirtu lafa kanaa natti himuu dandeessu? Ibsuu hin dandeenya. Amma gaa Bawaarii seenaa lafa kanaa nan beeka. Barreen gaddaa facaafne. Boloqqeen immoo lafa gabbisaa lafa furdisaa ammaaf immoo qamadiif qopheessine qamadii fi boloqqee hogaa wal jijjiirraa ta'e sirriitti qamadiis nuuf kenna. Amma immoo qamadiidhaaf itti qophaa'ee jira sararaan facaasuudhaaf qophaa'ee jira. Mee obbo Lammii gaa amma isin qamadii sararaan facaasuudhaaf kan qophooftanii wantoota qamadii sararaan facaasuun nu barbaachisan nutti himuu dandeessu? Tokkoffaa qotee qopheessee jira. Lammata humna namaa qopheesse. Sanyii fixaas qopheessa. Kan biroo immoo sanyii qamadii kana sanyii dhaqqabaati. Tanaan dura qamadii hawwii facaasaa turre amma immoo oomisha dabalataan kan kennu kana kunoo qopheessee jira hektaara tokkoo fi kiiloogiraama 100 kunoo sanyii kanan qopheesse. Deebi'ee immoo yuuriyaas akkasuma hektaara tokkoo fi kiiloogiraama 100 qopheesse. Kun egaa harka tokko sadaffaa marsaa duraatiif gizee wajjin dhaabna. Boodas immoo egaa inni magaree sanyii guyyaa 30-35 duubarra irra facaafna egaa inni biqila jechuudha. Kun immoo daabbin akkasumatti yeroo duraasaniif kiiloogiraama 100 hektaara 1 qopheessine kana jechuudha. Hundaa qopheeffadhee jira sanyiis xaawosi. Sentimeetira 25 qopheesse kunoo batattee kee irratti. Amma immoo qamadii facaasuudhaaf immoo sentimeetira 2.5 qopheesse. Kan xaa'uudhaa immoo sentimeetira gadi fageenya isaa 3-4 qopheessee jira. Kunoo gaa xaa'ullee qopheeffadhe yuuriyaa 1-3 kunoo walitti makuudhaaf akkanatti qopheesse. Sanyiillee qopheessadhe humna namaatillee kan jiru qopheesse. Ta sirba, no wanga yo, ta nipa.
fageenya bo'oo keenya sentimeetira 25 qopheeffanne kunoo kana addaa fageenya bo'oo isaati. Kan xaa'oo immoo sentimeetira 3 aga afur akkanatti buufna xaa'oodha. Walakkaatti buufna kunoo kanatti buufna akkanatti buufna akkanatti buufna kunoo sentimeetira 2.5 qopheeffanne akkanatti qamadi sanyiin akka gubbaarra ta'u kunoo kanatti deemna. Akkanatti deemna akkanatti deemna kunoo akkanatti deemna akkanatti deemna kunoo akkanatti deemna akkanatti qopheessanna. Jabaadhaa gaajolee buusaa sirriitti sanyii. Bulammi oomisha qamadii irratti amma paakeejii guutuu fayyadamteeti kan ati fayyadamaa jirtu maal inni bu'aa inni qabu jettee yaaddu? Akkatti sararaan facaasuun kun bu'aa qaba jettee yaadda? Qamadii sararaan facaasuun gaa tokkoffaa sanyii keenyallee nuuf qusata. Xaa'oo keenyallee nuuf qusata. Akka duraan bittinneessinee facaafnu san irraan sanyii kana mo'oosaa jalatti nu bu'a. Bu'ee oomisha gaarii irraa arganna. Aramaa to'achuuttillee sirriitti keessa deemnee sanyii bakka kunoo jidduu addaa fageenya bo'oodhaa san keessa deemnee sirriitti aramaa keenya to'achuu hin dandeenya. Oomisha immoo dachaadha sirriitti kan duraanii kan bittinneessinee facaafnu san caalaa irraa sirriitti arganna. Bulammi gaama facaastee raawwattanii jirtu mee of eeggannoon isin gochuu qabdan maalidha? Of eeggannoon nu godhuu qabnu xaa'oo yuuriyaa gara aduutti nu harkaa urkee deemuu danda'a. Dafnee biyyee itti uwwisuu qabna. Sanyiillee makoo dammiin akka nu jalaan guurre dafnee biyyee itti deebisuu qabna. Obbo Lammii gaama qamadii sararaan facaastanii tumurtanii jirtu mee ergaan isin qotee bulaa naannawaa keessan jiruuf dabarsitan qabdu? Daamsi qonnaan buloota keenyaaf waan dabarsinu akkuma kiyya sararaan qamadii keenya oomisha dachaan akka dabalamu qamadii sararaan dhaabaa oomisha dachaan argattu wabii midhaan nyaatatillee akka mirkaneeffatu kana dhaamsa kanan dabarsaaf qonnaan buloota ollaa keenyaatiif jechuudha. Yeroo fi humna keessan aarsaa gootanii waa'ee muuxannoo gaggaarii qamadii sararaan dhaabuu irratti yaada waan nu dabarsitaniif baay'ee galatoomaa isiniin jenna. Qabxiileen xiyyeeffannoo argachuu qaban qonni keenya marsaadhaan 3-4 qotamu. Lammaffaa sanyiin heektaara 1 kiiloogiraama 300. Xaa'oon keenya yuuriyaa fi daappiin kumtaala 1. Akkasumas immoo itti fayyadamni yuuriyaadha. Yuuriyaan 1/3 isaa yeroo facaasaa inni hafe immoo guyyaa 30-35 jidduu kana keessatti akkaataa itti godhuu qabnudha. Inni 4ffaan addaan fageenyi bo'oo lamaanii sentimeetira 25 akka ta'e sirriitti beekuu qabna. Inni 5ffaan gadi fageenyi bo'oo sanyii fi xaa'oodha. Kan sanyiidha sentimeetira 2.5. Gadi fageenyi xaa'oodha immoo sanyiidha gaditti sentimeetira 3-4 gadi fageenyi isaa kana sirriitti beeknee itti fayyadamuu qabna.